السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صبر زينام oduu amme nu qaqqabe daawwattoota keenya akkam jirtan fayyaa keessanii baga jiraattanii nagaa qabdu fayya yeroo tokko tokko namoonni hedduu yeroo nuti jijjiirama deeggarru yeroo nuti mootummaa biyyaa bulchaa jiru kana jijjiirama isaa laallee bu'aa inni uummataa fi biyyaa buuse laallee mootummaa kana deeggarru waan baajanni nuu maddabame waan manni nuu kenname waan lafti nuu kenname waan makiinaan nuu kenname kasee jira dogoggortee jirta obboleessa kiyya obboleettii tiyya. Ahmad Cululle yookaan Profeesarri keessan saantibii cinaa cabduu lafa meetira takka seentimeetira takka mootummaa kanarraa wanni inni barbaadu hin jiru. Dalagatee bulaadha akkuma isin agartan kana viidiyoo wanni isinii poosti goonuuf dafqinee bulaadha faarsee bulaa osoo hin taane dafqaan bulaadha. Barreessee bulaas miti haasa'ee bulaallee miti kadhatee bulaallee miti dalagatee bulaa keessarra matamnanu. Waa'ee akkaataa itti nu jiraannu yoo barbaadde arba 20 sa'a nu hordofuu dandeessa. Guyyarraa ganama sa'a 6 baanee galgala sa'a 18 mana galla. Takkaa teennee hin beeynu. Harka kennaan dalagannee waan argannuuf namarraa wanni barbaannu hin jiru jechuudha. Kanaaf ofitti amantummaadhaan waan sirriidha jennee itti amanu tokko irraa dubbannaa jechuudha. Sababiin isaa mootummaa har'a biyya bulchaa jiru kana jijjiirama maalii irraa argatte ka jedhee kanarratti nu komatu seetu jira. Tokkoffaa irratti kaleessa Oromoon waa maraan cokkoname, amantiidhaan cokkoname, oromummaadhaan cokkoname, aadaadhaan cokkoname, namummaadhaan cokkoname. Namaa gaditti ilaalamne hin tuffatamne akka sareetitti nu laalan. Kabajaa santuuyyuu har'a uummata Oromoottuu har'a kabajaa argate. Amantii Oromoottuu kabajaa argate. Aadaa Oromoottuu kabajaa argate. Abbootii keenyatu nu kabajame. Kanaaf mootummaa kana deeggarra. Jijjiirama biraa kan inni biyyaa buusee miti. Oromoo maal buusee yoo kajettu taate kaleessa amantiin Oromoon kabajamu haga Oromoon bilisoomutti jechaa turan. Oromoon bilisoomee amantiin isaa kabajamee jira. Har'a ammoo garagalchanii hawaasa jijjiirama kana deeggaru sheekis haa ta'u qeesis haa ta'u namoota jijjiirama kana faana dhaabbatan busheessu amantiidhaan qeequtti seeranii jechuudha. Uummanni yoo jijjiirama argate mootummaa san mootummaa gaariidha. Mootummaa uummataati. Mootummaa jijjiirama uummataa irratti waan gaarii dalage jedhee yoo hawaasni mootummaa kana deeggare deebisanii kanatti illee qoosaa fidanii jechuudha. Maaliif jennaan namoonni hedduun akkuma isin beektan haasa'anii jiraatu. Faarsanii jiraatu. Kadhatanii jiraatu. Namni dalagatu ammoo dhugaa irraan dabu. Namni bu'aan barbaanne dhugaaf dubbata. Garuu nuti waan nama tokkorraa bu'aan eeyneef dalagannee harka kennaan dhiiga kennaan waan jiraannuuf soban barbaannu jechuudha. Itoophiyaa keessatti har'a jijjiirama guddaa jira. Kana kama isin argaa jirtanii jechuudha. Waliigalatti filannoo amma geggeeffame irratti Afrikaa irraa nama 70 ol Igaad irraa akka Afrikaatitti daawwattoonnii fi dinqisiifattoonni akkasumas warri filannoo Itoophiyaa irra geggeeffamu taajjabuudhaaf gara Itoophiyaatti deeman sa'aatii amma isinii haasa'aa jiru kanatti ibsi kennamee jira jechuudha. Filannoo dimokiraatawaa filannoo haqa qabeessa Itoophiyaan filatte baga gammaddan unkaan dassaalaachuu uummanni Itoophiyaa hundi baga milkooftan baga filannoo dimokiraasii akkana geggeessitan kuni akka Afrikaatitti raajiidha jechuudhaan warri taajjabdoota kan biyya keessa jiran kan filannoo kana taajjabuudhaan biyyoota garaagaraa irraa ergaman ifaan ifatti ibsa kennanii jiranii jechuudha. Kana caala maal goota? Filannoo kana fashaleessuudhaaf wanti hin godhamin hin jiru. Lubbuun ilma namaa akka bishaanii dhangala'aa jirtu akkuma isin agartan kanatti. Sababa filannoo kana fashaleessuutiif jecha abbootii amantii hoo maaltu galchee ajjeestan? Beeta kiristaana maaltu galchee kana keessatti beeta kiristaana ajjeefamu? Namni amantii qabu tokko amantii isaatiif jecha maaf ajjeefama? Shira xaxuudhaaf, mootummaa kana uummata jibbisiisuudhaaf, mootummaa kanatti uummata kaasuuf jecha amantii nama ajjeesuun maa barbaachise? Nuti amantiin haa kabajamu, amantiin nama kamiitu haa kabajamu, garuu amantiidhaan nama ajjeesuun maaf barbaachise? Kun seenaa fokkataadha. Kanaaf jecha kanaanis hin milkoofne jechuudha. Kanaafuu jaran wal ajjeesuu keessa bu'aan hin jiru. Filannoon filatame xumurame karaa nagaatiin goolabamee jira. Mootummaan Itoophiyaadhaaf waggaa 5 amma booda bulchu filatamee jira. Yeroo dhiyootti eenyu akka hinjifate boordiin filannoo ifa ni godha. Kanaaf jecha rabbii jedha waan dabruuf jecha lubbuu uummataan qisaasessina. Qabsoo keessatti illee ogguu qabsooftanillee waa qusadha, ufis qusadha, uummatas qusadha, amantis qusadha, aadaa keessanis qusadha, nama keessanis qusadha. Warri kaleessa mootummaa wajjin taaggalaa ture, warri kaleessa mootummaan falmaa ture, hedduun isaa manatti galee jira. Kan akka jaalsanyii qabsaa'onni Oromoo hedduun galanii jiran. Isinis har'a warri qabsoo geggeessaa jirtan kuni guyyaa tokko nageenyi bu'ee galuu dandeessan.
wal miidhuun hin barbaachisu jedhan. Kuni siyaasa, poolitikaadha. Aangoon barbaaddanis akkanatti hin argamu. Garuu miskiinni dhumaa jiru sun kana keessa harka hin qabu. Ummanni amantiidhaan aarsaa kafalaa jiru sun kana keessa harka hin qabu. Piliis walaa qusannu. Garaagara nattuu wal miidhuun hin barbaachisu. Har'a wal falmaa jirra bor tokko ta'uu dandeenya. Ani waggaa 5-6 dura mootummaa kana farmaa ture. Har'a mootummaa kana dinqisiifadhee hojii isaa dinqisiifadhee deeggaraa jira. Isinis har'a warri mootummaa kanaan taaggalaa jirtan kan hidhates kan hidhatinis waan jettan irratti waan dubbattan irratti miizaanaawii osoo ta'e bareeda. Sababiin isaa wanti dabreen deebi'u gaabbii malee. Kanaafi waan dalaynu irratti miidhaa geessinu irratti wal haa qusannu. Gara jabummaa walitti jabaannu haa laaftifannu. Har'a mootummaa fi waraanni biraa wal lolaa jira. Bor waliin taa'ee araarama. Garuu lubbuun gidduu kanatti baatu hin deebitu. Kanaafuu qaamni mootummaa deeggarus qaamni mootummaan falmus kanarratti osoo itti yaaddanii lubbuu walii dhangalaasuu keessatti amma dhumaatiin amma beeta kiristaana keessatti namni akkas bahu dhumate maaf dhuma namni akkanatti. Kuni waan baay'ee garaa nama nyaatu. Kanaafuyyuu filannoon karaa nagaatiin xumuramee jira. Uummanni Itoophiyaa baga filattan baga milkooftan jala buune ammoo nama filannoo kana hinjifate isinii gabaasu itti fufna walaa qusannu jechuu barbaadeeti. Har'a wal dura dhaabbanna bor tokko ta'uu dandeenya. Kanaafuu lubbuun baddeen deebitu lubbuu namaa qisaasessu lubbuu bishaanii akka bishaaniitti dhangalaasuu irraa akka of qusannu ergaa jedhu dabarfachuu barbaada. Walumaanuu filannoo karaa nagaatiin xumuramuudhaaf koongiraajileeshin uummanni Itoophiyaa hundi baga gammaddanii baga milkooftan isiniin jechuu barbaanneeti. Nuti walumaa galatti faarsee bulaas keessa hin jirru, barreessee bulaas keessa hin jirru, haasa'ee bulaa keessa hin jirru, kadhatee bulaas keessa hin jirru, dalagatee bulaadha. Garuu jijjiirama waan agarreetti jijjiirama saniin deeggarra. Abbaan jijjiirama kana maal argitee deeggarta jedhe isillee guyyaa tokko sii galuu danda'a. Laakiin nu bu'aa dhuunfaa, mallayni dhuunfaa birriin takka nuun kafalame akka hin jirre hawaasa keenyatti himuu barbaanna. Kanarratti ammoo sii kafalame akkasii ka jettu ragaa qabattee dhiyaachuu dandeessa. Nuti mootummaa kanarraa homaa hin barbaannu. Ummata isaa yoo mootummaan kun tajaajile, ummata isaatiin mootummaan kun yoo dalage wanti nuti mootummaa kanarraa sanii olitti feenu hin jiru. Sinii galaami nagaa ummataa barbaannanu. Ummanni keenya nyaatee akka bulu barbaannanu. Ummanni keenya bahee akka nagaan galu barbaannanu. Mootummaa kanarraa sanii olitti ahmawwaan biraa wanni inni barbaadu hin jiru. Jijjiirama Itoophiyaa keessa dhufuuf na gammachiisa malee ani akkam isin jettan san lafa fudhee birrii fudhadhee aangoo fudhadhee saniin hin gammadoon. Biyaansi an biyya guddatte keessa jira. Jijjiiruu danda'a waan ta'eef sammuu dadhabaa gadi bu'ee yaadu sanii miti. Nama ofittillee qaanfatuu miti. Nama hojiillee tuffatuu miti. Akkuma isin agartan kana wayita miidiyaa irratti baanu namuma kompiitara qaccaqacqodhaa oolu isinii fakkaata. Garuu nuti warruma jilbiiffatee dalagatu san keessaa isa tokkodha. Dalagadhu dalagaan tuffatini yoo dalagatte bakka abbaan fedhe oolu oolta. Gaarii nyaatta gaarii dhuuda. Kanaaf hojiin hin tuffatamu isin jechuu barbaanneeti. Yeroo gaarii qabaadha. Baga filattan filannoonis bara karaa nagaatiin xumurame isiniin jenna. Maatii keenya ta'uun irraanfatina. Tiktookiinis feesbuukaanis nu hordofaa isiniin jenna. Guyyaa gaarii qabaadha nagaatti.